galatoomi rakkoo. Erga rabbii boodaan galatoomi rakkoo. Gingilcha ilma namaa mana barnootaa koo. Galatoomi rakkoo gingilcha ilma namaa. Dhalli namaa hundi si'iin madaalamaa. Birri gaafa gammachuu silaa kumaatamaa. Kan gaafa rakkoo hoo eessatti argama? Birri gaafa nageenyaa gabaayyuu ni argama. Kan gaafa ammeenyaa garuumaaf dhabamaa. Rabbii guddaa gaditti galatoomi rakkoo. Qormaata addunyaa yuunivarsiitii koo. Rakkina jibbinaa mee maaliif jibbitu? Firaaf diina keessan isheen gargar dhiltu. Si qofa gingilchaan ilma namaa rakkoo. Rakkachuun gaariidha ta'us guyyaa tokko. Gaafa nagaa qabdu hunduu si jaallata. Kiyyoo rakkinaa sennaan hedduun sirraa baqata. Hiriyyaa kee dhugaaf hiriyyaa kee sobaa. Firoottan kee dhugaaf firoottan kee sobaa. Firaaf hiriyyaa kee isaan guyyaa lachuu. Gaafa gaddas ta'ee kan gaafa gammachuu. Osoo nagaa qabdu baruu hin dandeessu. Gaafa nagaa qabdu namuu sirraan dheessu. Hunduu si jaalata koodee koo sin jedha. Horii qabaannaan fa'a guyyuu manni kan kee cidhaa. Gatiin irraa qabdaam galatoomi rakkoo. Gingilcha ilma namaa mana barnootaa koo. Gaafa nagaa qabnu gaafa waan rakkanne. Firaa fi hiriyyaa sorreeqa eeguunne. Gaafa nagaa dhabne waa xiqqoo rakkanne. Hormaata san keessaa homaa biraa dhabne. Gaafa nagaa qabu gaafan qarshii qabu. Firaa fi hiriyyaas tasuma hin dhabu. Gaafan qarshii qabu galgalaaf ganama. Maqaa koon alaabaan fannifamee buufama. Walaloon barraa'eennaaf walaleeffamaa. Tokko gad tokko ol numan leellifama. Gulaaltuu waan hundaa utubduu galma koo. Gingilcha ilma namaa galatoomi rakkoo. Afaan dubbii bare bishaan dhalanfata. Kan kalee na faarsu kunoo har'a na hamata. Okkola koo arganii capeera nan jedhu. Kufaatii koo arganii du'eera na se'u. Doolitti socho'u harki hanna bare. Arrabni kalee na faarsa hedduutu nu abaare. An hin duune jiraam tasuman gufadhe. Imala kaayoo koof miila koon meelladhe. Okkola kaayoo koo godheen caba seete. Kufaatii milkii koo waan hin du'e seete. Jireenya koo caalaa du'a koo warri hawwu. Gammachuu koo caalaa gadda koo kan hawwu. Kumaatamaan jira argeera qoradhe. Qormaata jireenyaa baguman rakkadhe. Rakkadhus dhiphadhus hin hanqadhu galma koo. Gingilcha ilma namaa galatoomi rakkoo. Erga rabbii boodaan galatoomi rakkoo. Situ na jabeesse. Milkii koo kanarraa situ saffisiise. Osoo hin rakkatinii waa meeqa hin baru. Obsee kaayoo cichee har'a ga'e garuu. Namni du'eet malee tasuma kufee nafu. Kaayoo koo milkeessuuf abdii mureen rafu. Rakkattus dhiphadhus beelayus dheebodhus danda'u nan tiradha. Dadhabuu nan gangaladha. Malee harkaan laaddu tasabdii kutadhee. Jilbi koon lallaafu daandiin dheeraa jedhee. Daandiin galma kaayoo dheeraadha jallaadha. Gufuu hedduus qaba obsu murteessaadha. Rakkachuun koo nafu ani ilmoo namaati. Hammamis rakkadhu hin kutadhu abdii. Kiyyoo rakkinaa seenus wanta yaaduu qabu. Waa'ee rakkoo sanaa osoo hin taane kaayoo harkaa qabu. Rakkoo mataan isheetu akeektuu galmaati. Kufee ka'u malee hin ga'u galmatti. Aniin ol jalee adeemu kan qabu gatii nama. Jiraachuu miti du'uufuu gatii baasuun dirqama. Aarsaa kaffalu malee hin ga'u galma tokko. Gingilchaa ilma namaa galatoomi rakkoo. Osoo ati hin jirtu ta'e maalii kaan jireenyaa? Maal fakkeenya godhannee galata uumaa beeknaa? Osoo hunduu qabaatee dhabdi hin jiru ta'e. Osoo hunduu nagaa qabaatee dhibeen hin jiru ta'e. Osoo walqixa taane nuti hundi keenya akkamiin barramee mi'aafadhaa jireenya? Tokko gamoo ijaara ol fageessee hawaa keessa. Tokko aduuf roobaan gubata daandii irra ciisa. Gariin qorattoota ta'ee hunnu hawaa abuura. Garii waan nyaattu dhabee hulaa namaarra joora. Gariin paayileetii ta'ee xiyyaara balaliisa. Gariin fayyaa qaama isaa dhabee siree gubbaa ciisa. Hojiin rabbii raajiidha. Hojiin rabbii raajii hin qabu shukrii galchuun dirqama. Osoo rakkoon hin jiru ta'e namni maaliin madaalamaa? Tasallee sin abaaru hammeenyaan si yaadadhee sababa keen yaa rakkoo wantoota hedduu baradhe. Akka an gaarii yaadu akka nama gargaaru hir'uu ofiif qabuurraa akka namaaf hiru. Rabbii guddaa gaditti situ na barsiise. Kanaaf ayyaa rakkoo maqaa kee ol kaase. Rakkoo kamuu boodaan hubadhu bal'oo jira. Atumtin ta'in malee akka abidda sigaaraa. Qormaata addunyaa mana barnootaa koo. Gingilchaa ilma namaa erga rabbii boodaan galatoomi rakkoo. Barreessaaf sagaleessaan waloo mudannoo jiraatu. Horaa bulaa.